Waraqata sirraa hojjetu. Waraqata kan sirraa hojjetu isaan. Namni tokko tokko haga nama fidutti illee hin hojjenne jechuu danda'u. Si galee madaamiin asii kun hin beekamu. hin jiru ሀቢብቲ፣ እንደዛ አይነት ነገር የለም። እንደዛ አይነት ነገር ከሆነ ለምን አስገባሻለሁ? ቆይ mee lubbu achi ቆይ። Hayya Asteer, Daraartu, lakkoofsa kiyya qabadhu, kootu WhatsApp irra yaala daddat gara hojii deema. Daraartu, lakkoofsa WhatsAppii, lakkoofsa WhatsAppii, ani qoosa miti kanan qaagaa jiru. 5 lakkoofsa kiyya WhatsAppii 05 05. Walatti barreessan screen godhadha sabiri. Eeshi du'a. Yaala daddafaa, 0508, namni galuu barbaadan qofti bicha. 0508 71 71. 71 irraa meeqa? 61. 61. 61. Eeshi 61 jedhe. Networkii jedhee. Eeshi itti fufi, lakkoofsa tokko tafe. 71 61, networkii kiyya deeme, 71 61 53. 53. 71 05 50 05 05 qaban daawwan Duwwaa keessa. 8 05 08 71 61 53. Yaala yaala daddafu WhatsApp irraa. Okay. WhatsApp irraa daddafu. Okay, itti fufa abbaan dabaree. Tap tap godhaa mee, networkii kiyya bar cawwulli culluxu na godhatee bar networkiin naan deeme, tap tap godhaa. Ganni akkam fayyaadha. Anillee kan nus gaafachuuf hojii fi kalas WhatsApp irraan si dubbisa bakka. Hojiin galta. Hojiin galta. Hojiin daa'ima guddisuutti na harkan jira tokko. Nama tokkoof. Musaadaan hin jiru, daa'ima qofa. Daa'ima guddisuu qofa bicha, sarratanyaan biraa hin jirti. Kan nyaata hojjettu hin jirti, kan mana qulqulleessitu hin jirti, daa'ima guddisuu qofa bicha. Sarratanyaan lama jira mana keessa. Ayyoo, inshallah baana. WhatsApp irraan si Hin dubbisa. galtu. Gaafadha gongaadhaa otoo hin taane mucattii biyyaa koo tokkootidha nan gaafadhaan. Hojii naa barbaadi jettee si dubbisa WhatsApp irraan. Daa'ima guddisuu kan dandeessu argitee, dandeettii kan qabdu, dandeettii daa'ima guddisuu kan qabdu. Daa'imti guddoo miti. Okay, xiqqishuudha daa'imni. Waggaadhaa gadi. Okay, eshi nan gaafadha bakka. Daa'imti waggaadhaa gadi. Eshi nan gaafadha. Paaspoortii ni qabdi garuu wanta hin gaafadhaan eshi. Rakkoon qabu, paaspoortii harkaa qabaannaan iqaaman ishii kan irraa hojjetu jira. Iqaama irraa hojjetanii isheen paaspoortii ishii qabaachuu jechaadha. Paaspoortii ishii original haa ta'u, mashaakila hin qabaatin. Eshi bakka WhatsApp irraa si dubbisa. Ayyee, WhatsApp irra rakkoon hin jiru, WhatsApp irra na dubbise, okay? Okay, eshi. Intalo. Galatoomi. Ayyee, dhokko tole, eshi. Ayyee, na dubbisu, WhatsApp irra na dubbisa, WhatsApp irraa. Ijoolleen hojii nyaata dandeessan. Warroonni nyaata dandeessan hoo jiraatanis na dubbisa. Haala. Ah. Abeet. Mwah. Taweelak. Eenyudha inni? Eessa jira? Eessa keessatti jira? Ara gara galee godhi mana dhaqoota miti immoo. Kasiin jedhu naga yaa. As ba'ee asin dhungatu viidiyoo. Ganni viidiyoon ba'ee asin dhungatu. Afaan akkanaa maqaata safuu lallatu, ati intala Oromooti miti. Ati ilma Oromooti miti, safuu beektu immoo jechuun maal jechuudha? Inni jaarsa qaba abbaa ta'e shuuf. Afaan keessa Jaartii tuuba nama foorjiin ofitti hidhee jira sitti fakkaate kun. Yookaan immoo geexidhaaf ofirratti godhee jira sitti fakkaate. Hin qabdaa. ጌጥ እኮ ነው፣ ጌጥ እኮ አይደለም ያደረግኩት፣ ወይ ደግሞ ፎርጅ አይደለም እኮ guys፣ ማለት እንከባበር እንጂ። Eshi dhiifama naa godhiiti. Wallahi edaa maraata baay'ee qabna ay Oromoo. Ay Oromoo Eshi jira. dhiifama naa godhiiti. Maal as keessa taa'e. Eshi akka dhiifama naa godhiiti. Kanaa gootu. Ta qaaqa hin qabne ta nama itti qaaquu hin qabne wayii naa soqi kaashii. Naa barbaadi ishii ta'a. Ganni manna haaraa asgabbii fi asoccii miti abbaa ta'anii fuudhaaf horuma irra hin jirru nuti fuudhaaf horuma bira dabarrii irra obboleessa koo. Dubartii miidiyaa irraa fuudhanii maal deeme zarii ishee kan beektu kan gosa ishee beektu fuudhu. Akkasitti fuuneen. Bochuu itti Kan fufee. akka buskuuta ta'u. Nagaa keeti bochuu akkam jirta fayyaadhaa? Baga nagaan gara Dubaay dhufte Habiibti galbii. Galatoome haadha koo galatoome sarittii koo galatoome. Galatoome buchittii koo. Akkam Dubaay si tasmammaa ta'e? Dubaay homaan jennu hin qabne irraa haadha koo qabne. Dubaay marqinu qabne walumaan marqina qabne. Amshira. Amshira. Jechuun akka barbaadde baatee galta warqa ta'uu qabaatte beekta. Akka biyya keetti itti yaani wanni sodaa. Mucattii shaashee lakkoofsa kiyya qabadhu 05 mucattii shaashee. 73 80. Okay, 73 80. In qabu kaa lubbuu kinoo WhatsAppii hin qabu bar lakkoofsi kee. Shuuf direct illee si dawwalaa jira kinoo. الرقم المطلوب غير صحيح. الرجاء التأكد من الرقم وإعادة المحاولة. شو بدي أسوي يا عمري أنا؟ Not valid. Please check the number and try again. الرقم المطلوب Takka hin dogongorre kinoo ani shuuf. Natti himaa ijoollee hin dogongorre jira. 05 88 02 02 73 73 89. 89. Akkama si godha shi lafiti. Awwa naa bahe amma. Quraana qabda miti lubbu profileiin kee quraana miti. Kana miti. Kana miti. Profileiin kee kana miti. Kana yoo ta'e eeyyeen jedhe. Haa isiin jedhe yoo kana ta'e buchuu. Mucayyoo shaashee maal taate lubbuleesh boossaleesh rakkoo jiramoo? Rakkoon hoo jiraates walumaan furraa haa isiin jedhe deemu. WhatsAppii haa isiin jedhe hayyee Madiinaa dubbadhu yalla adde gara hojiitti adeemnu guys. Gara hojiitti adeemnu yalla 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 بسرعة ولا شغل. Bannaan shughul. Ganni ani si dubbisumaaf malee homaan barbaadu beekte. Hayyee shi rakkoon. Eessa jirta qooyaati chaarjaa jirta? Ajju ee sharja jira. Gaafa chaarjaa dhufe dhufee uffata sirraa bitadha sanirra onna bira. Inshaallah. Okay. Inshallah bibti amri. Ishi. Galatoon dhaadho. Sitti haa tolu ishee. Boru ganama sitti tola moo sitti tolu ka sa'aatii ani mana hin jiru boru. Qidaamee si erga haa boroo jiran. Bakka boru fiduu baannaan dhiisi bakka. Si gada. Sabboontu asfaati. Eh. Boru ganama jettee miti? Eh, boru amma sa'aatii 4 manan jira, sa'a 4n booda manan jiru. Boru ganama 77 lakkoofsi kee dhumni? La. Dhumni 64. WhatsAppii amma dhiyoo kana sagalee sii kaa'ee ture. 64 64 64 64 64. 64. Kanaaf si WhatsAppii. wajjin haasofnee turree miti dootti doliifi seeneen ture. Dhiyeessa namni kun hundi dhufee jiru lammanumatti 64. ኧረ 64 የሚባልም የለም። በኢየሱስ ስም ሀይ ጀ 64,000 አይዋ። Ayyoo kinoo si ergeera laalladhu. Ati kan maadaamii kee lookiin argita. Ati kan maadaamii kee lookiin argita. Ati kan maadaamii kee lookiin argita miti. Bishaan kee baan. Sinki jiru bishaan kee baan. Biddeena hin jirree kaleessa biddeen dhume naan jennaan bakka biddeen tarkoo biddeen dhume naan biddeena guyyaa 3 bule immoo namaaf erguun sisheef kazaan nan dhiise. Amma yaadadhabee barbaadee barbaadee. Guyyaa sa'aatii isaa si gaafannaan si bayanaan jette bara. Lubbu waan baasee seesii galee namatti ati duratti amanatti dubbannaani lakkoofsa kee namticha erginaan barlaani meeshaa kana fuunee jedhe achiin faaktuura kee gettaa'ee too lakkoofsa keeti faaktuura jechuun isa kana jechuudha. Inni amma boru ganama si boru naa fiduu hin dandeessu jechuu. Narraa baay'ee ta'uu Oromoo sa'aatii sanoo darbe agaagul taata kaa lubbu. Amma sammuu akka irraa kan agaagul si godhama. Yoo qidaametti naa fidette malee boru ammati manaa deemtan jirtu. Sa'aatii 4n booda meeni kanan deemu galgala jechuudha. Ganna akkam nagaa keetii jirta? Jira galgala guyyaa deemtu borumaadhatiin. Sa'aatii 4n booda isaan booda sa'aatii 4. Diraayivariin jiru. Borujumaa diraayivariin jiru. Guyyuma biraa si erga bakka kisaaraa kiyyaan malee diraayivariin hojjetu boru. Ishii atiin irraanfattame ammas qidaamee na argitu jechuudha. Ayya. Guyyaa dhufee si yaadachiise tasii bayeera naan jettee bar guyyaa sa'aatii isaa odoon gahin dhufee si gaafadheen ture seenee ta'u. Lubbu barseetti mee rakkoo jechuun bayee se'ees jedhe bayee jeeti bayee baakinaatuun baasee jira gawrara kaleessaa baasee jira bayee jedhee jira achi ati biddeen hin jira naan jennaani gettaa'ee faaktura laale biddeen agar jiraatani kaleessa biddeen hin baasne teebicha miti ijoollee hundaa biddeen hin baasne indee erga biddeen jiraate akkamitti faaktura ilaalan faaktura hin jirtu. ከዚያም ፌስታሊ keessa si barbaade lakkoofsa kee feestaalii keessa barbaade kinoo lakkoofsa kee feestaalii keessa jira kinoo na dhiise hin baasne biddeen hin jiru waan ta'eef hin baasne na dhiise. Meeshaa ta'e isa keessaa immoo gimmaasha si erguun ni dabbara beektee ati an barbaadde biddeen iyyuu si jammaran. Ee biddeenan barbaade hulla. Qidaamee dhiisna sin dhiisu dhugaa rabbi. Jammaran dhala biddeena guyyaa 2 bulee namaa erguun immoo cubbuudha. Inni erguun biddeena guyyaa 2. Okay qidaameen sin eega qidaameenis boruma bichaa oollate. Bichaa godhu qidaamee si kennu qidaameen noo. Aafee aafee afaan. Siidhumatte qidaamee dhufuu baanna sin dhiisu dhugaa. Akkana laala akkana biddeen dharra'ee si eeggadhee dhabee qidaamellee sin dhiisu. Rakkoon tokko hin jiru. Ayyee. Ayyee abbaan dabareetti lubbiyyee dubbadhu mindaa'e. Mindaa'e dubbadhu. Akkami nagaa keetii? Nagaa keetii lubbu akkam? Jirta akkam dalagaa waliinuu maal fakkaata? Nagaan akka ajaa'ibaa dhaqaa nyaanna ijoollee nyaanna kaa'e. Laa nyaadhu nyaadhu quusu malee innumati. Dhagaa nan beela'e. Sifaa si haa ta'u ishee. Maal yoo bishiyya isa kan nyaa'u fidhe. Nyaadhu wala nyaadhu nyaadhu dhiisi maaf iftaree? Nan hojjedha lubbu hojiidha hojjechaa nyaachuu hin dabbara. Maal jedhamu? Mindaa'e. Eeglama. Dalagaa hiqaamaa namni hojjetu hin argama. Kana keessan ganii hin jirtu lubbu. Waan iqaamaa Oromoo waan ijoollee teenya godhaa jirtu agartuu haadha okwaati. Iqaamaa isin hojii seena jettee ijoollee irraa birii naqattee naqattee ijoollee ija lamaan boochisaa jiran yeroo kana aafoon dhumuudha guyyaa hafee Oromoon bulguu biyya tana keessa jirtu immoo odoo kootaan qabaatiin kootaa qabna jettee qimamoota mana maadaame dayyuusota gurri isaanii dhaga'u itti man hin dhagahan mallaqa keessan hin kennina. Hoggaa 4 asirraa iyyeen mallaqa keessan irratti hin godha ijoollee meeqa bu'aa jira paaspoorta isaanii dhabanii birrii isaanii dhabanii afoo kana keessa kinu nyaa paaspoorta birrii kumaan ba'u 3,000 ijoollee dhaabaasaa jiran. Sirri argeera. San argeera jedhe san argeera. Okay, madaamiin ta hojjettu madaamiin ta hojjettu si harka jirti eentu hin argamti. Ta namaa hojjettu jechuudha. Kontiraata galte taane kanan galchu ijoollee kontiraata galcha lubbu. Cinqii kan hin deemne kontiraata. Mana maadaamii kontiraata. Dalagaan argama. Dalagaa kontiraata si galcha gaa. Hojii dandeessa taanaan afaan dandeessa taanaan ani borga nama si galcha torbanitti iqaaman keessarraa hojjetama nagaa dhanteessa kontiraata waggaa 2. Damoosa hanga meeqaa hojjetan mee damoosa hanga meeqaa hojjetan hojii nyaata illee xiqqoo xiqqoo hin beeka jedhe nyaata hin guddisu malee hin beeka nyaata. Damoosni mindaan 2,200 lubbu qulqullinaan galte 2,200. Mucaa daa'ima guddistaan. 2,200. Yeroo ammaa kanatti maadaamiin kan qacaraan jirtu 2,200. Kontiraata wanti abbaate hin deemne 2,200. Siniif himee jira. Kan kanarraa hafe immoo iqaamaa nama naa hojjisiisu hin jettanii ani boru kuni bulguun biyya kanaa Oromoon biyya kana jirtu Madagas gaarii yaatee dhufte malee Oromoo miti. Uummata gara jabaata kana ilma Oromooti deebi'ee yeroo hojjisiifadhu siin jee maallaqa kee mu'aa si godhee paaspoorta kee mu'aa godhee boru immoo barganniiraniin itti dhaqeettee waan maqaan na baduuf hin jirusi ani kanas hin godhu. Garaa jabaadhee ijoollee mana Arabaatitti bineensatti isin ergoon. Namni biyya kana jiru xiqqaa hamma guddaa waraabessa caalu. Waraabessa Sirrii keessa beekeera jedhe. Anillee wanti gaafadhaan argite laa wanti gaafadhaan argite ijoolleen niitii wayii ijoollee sadii qabdi jedhe nyaata illee hojjedhaa uffata hin dhiqaa hin tokkoosaa kanatti deebitee birrii.